akkam jirtu hordoftoota YouTube Walloo ICT dha. Appilikeeshinii social media kamirraayyuu viidiyoo isiniif buusuun wal isin agarsiisu. TikTok, YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter, Telegram kamirraayyuu jechuudha. Social media kamirraayyuu viidiyoo kan isinii buusudha jechuudha. Appilikeeshinii fakkeenyaaf isinitti agarsiisu. TikTok keessa seenne viidiyoo tokko akka inni buusu isinitti agarsiisu. Iddoo sheerii kanatti tuqnaa jechuudha. Bakka sheerii kanatti tuqnaa. Ergasii booda more kan jedhu kana. Erga more jenneen boodatti asitti snap tube kan jedhu kana tuqtan. Ergasii asitti classic MP3 kan jedhu kun viidiyoo malee buusuu yoo barbaadanidha. MP4 kan jedhu kun ammoo viidiyoodhaan buusuuf jechuudha. Ergasii as tuqna. Kanaaf asitti kunoo Tigraay kan jedhu kun viidiyoo kanaa jechuudha. Buusaati kan inni jiru jechuudha. Ammallee immoo Facebookas yookaan ammoo YouTube irraa kamirraa yoo buufachuu dandeessa. Akkuma nama isiniin jedhe kanatti jechuudha. Yookaan TikTok ilaalletti jechuudha. Appilikeeshiniin kun YouTube irraa ni buusaa, WhatsApp irraa, TikTok, Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter social media kana hunda isaanirraa buusu jechuudha. Fakkeenyaaf YouTube irraa buusuudhaaf YouTube keessa yeroo seentan viidiyoo YouTube keessanii erga seentanii booda iddoo sheerii kana tuqtanii ergasii more kan jedhu kana sanii boodatti snaptube kan jedhu tuqtan jechuudha. Yeroo snaptube kan jedhu kana tuqtan MP3 kan jedhu viidiyoo malee suuraa audio qofa buufachuu jechuudha. Akkasuma MP4 kan jedhu ammoo viidiyoodhaan buufachuuf jechuudha. Kanaaf social media hundarraa kanatti buufan Facebookas yoo ta'e sheerii tuqtanii more snaptube kan jedhu kan tuqtan jechuudha. Appichi Play Store irratti hin argamu. Garuu eessarraa arganna isa jiru ammoo Chrome keessa seentanii buufachuu dandeessan appii kana. Erga Chrome keessa akkasii seenne maqaa appiidhaa snaptube jettanii barreessan. Snaptube. Erga snaptube jennee barreessine asitti kan jalqabaa kanarra tuquudhaan snaptube san bilbila keenya irratti buufachuu ni dandeenya jechuudha. Appii san download snaptube APK for free on Android kan jedhu kan. Egasii as tuqnaa jechuudha. Download. Sitti kunoo maal jedha? File may be harmful jaa. Kanaaf asiin download anyway kan jedhu kan tuquudhaan buufachuu ni dandeessanii jechuudha. Erga buufattanii install gootanii itti fayyadamtanii appichis kinooti. Snaptube kan jedhu kana jechuudha. Galatooma viidiyoon kun namoota hedduu fayyaduu waan danda'uuf share godhuudhaan dhaqqabsiisaa isiniin jaa nagaan naaf jiraadhaa.